gatu ya urji bilbile bareedu katiti hin agarre takkale Leonardo da Vinci sura harkan kaase sagantaan kun sagantaa addaati warri kana qopheessan yeroo isaanii fudhatanii barata keessa jira hojjeta keessa jira barti isaanii yeroo banii waan kana qopheessan jechuudha akka haamileen gammachuun hundi keenya akka mana kana baanu abdii guddaa qaba jecha. We'd like to say thanks to all of you that showed up to this spectacular event. We would appreciate if everybody can participate and enjoy this event. Bareedu Oromiyaa bara 2013 warra murteessan abbaa murtee qabna isaan isin beeksifna jechuudha tokko tokkoon nama sadii qabna. Formado Lesa Telahun. Usman This show is put together mainly to empower young women. It's not just about clothing or walking down the runway. It's about embracing our culture, our traditions, our clothing, and our manners. Aadaa argina ijoollee babbareedduu arginaa jecha akkuma isin jette sagantaa kana qopheessu waa hedduu dalagamee yeroo fudhatamee akka waarraa hubattan jecha wanti guddaan akka waarraa barattan ijoollee kanaallee akka haamilee kennitan warri isaaniin duba dhufullee akka waan kanarraa barumsa argatu jechuudha. Wanni guddaan saba keenya jecha keessattuu ka biyya alaatti faffaca'ee jiru kan waliif fiduu wal beeksisuu fi akkuma aadaan keenya waggaa waggaatti dagaagee akka guddatu godhu jecha waliin qabaata. Sheni jahalle eenyummaa ishee fiduuti aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti sabboontuu Oromoo isheen yommuu koote isheen yommuu koote. Afaan ishee miidhagaan obbo isheen asooftu Oromummaa isheetiin yommuu itti boontu. Baay'een ishee jaalle daran jaalatamtu ni darani jaalatamtu. Ana fuulagaan jaalala bifaa fi bareedina hundumayyuu jaala. Akan ishee jaallu kana godhee keessa Oromummaa isheetiin akkanumaan. Leonardo da Vinci sura harkan kaase Mona Lisa je'e maqaadhaas moggaase oduu rabbiin godhe sitana garsiise sila Mona Lisa bartiree facaase Lammaffaa bareedduu Baalee. naannoo lash goote fuula diimaa gubbaan ormaa kee hidhatte callee qabsii wajjin mormachaan ceeffatte lafa laaluu didee ijji gosi laalte.
sadaffaan bareedduu booranaa. Rifeensa dheeraa naannoo lash goote fuula diimaa gubbaan qarmaa. Arfaffaa bareedduu Gujii. Mormatti ceeffate lafa laaluu didee ijji toosii laaltee ijji toosii laaltee. Siilaa suumaan faarsaa jechaan natti xiqqaata dhaabbattuu mul'attee deemtu unkaa tolta. Galanni aagayu kan si uume goota bareedduu Oromoo kan mul'isa. Sadaffaan bareedduu Harargee. Goota bareedduu Oromoo faayfaayoo magaalee kaloo mudhii soonsaalee maanii jaakulee leemaan ija kuulee. Ibsituu hangaatu yaa urjii finfilee bareedduu kitiitii agarree tokkolee ani garree tokkolee saddeettamaa mootii shishirree Jaaffaa bareedduu Jimmaa. Kunkutaan daaraa gurra keetti kaayyate si deemtu agarraa namuu si daawwatee. Namusi daawwatee ijjiitee gurguddoon way urjii fakkeenya masalaa aannanii ilkaan kee addeenya si tuttaa malee bareedduu addunyaa ajaa'iba rabbii. Torbaffaan bareedduu Karrayyuu. Saddeetaffaa bareedduu Shawaa. Bareedduu Oromoo faayfaayoo magaalee kaloo mudhii soonsaalee maanii jaakulee. Saglaffaan bareedduu Wallaggaa. Ibsituu hangaatu yaa urjii finfilee bareedduu kitiitii agarree tokkolee ani garree tokkolee. Leonardo da Vinci suuraa harkaan kaase Moonaalizaa jedhee maqaadhaas moggaase odoo rabbii guddaan si tan agarsiise silaa Moonaalizaa battee. Kurnaffaan bareedduu Walloo. Facaase rifeensa dheeraa naannoo lash goote fuula diimaa gubbaan qarmaa kee hidhatte galee qarshii wajjin mormatti ceeffate lafa laaluu didee ijji toosii laaltee ijji toosii laaltee. Yeroo tokko bareeddoota Oromoo hundaaf harka dha'a. Faayfaayoo magaalee kaloo